الله رسول الله هاجر النبي المصطفى. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتو نجاها فيا في سنين نجيني مال فكاتا. أنا برايد بريدة الحمد لله. قالني ربي فاتلو الحمد لله. بقنا جزراتني بك جرتني التناقا فرح من ربي سمبرا جراتو جرات لما سنين جدا هرانتنا كباياشي إني ديسكاوني إسي وجن لادلا كباياشي إني كان نمني فيدمتن إسي كان يجودا إنه إسي تنا شي إني كان إسي يرغبو فتني بودا كنو جو بربادن إسوان تا بربادن وانتو سلا سوق إكيسا ديمتني أرغتن mana keessan teessanii xalabachuu dandeessan jechuudha. Caammaa uffataa meeshaa manaas argattan kunoosii hoomii paastii maalii isii kana jalaan inni argattanii meeshaa mana keessaas yoo barbaaddanii jechuudha. Akkasii asumaan seenaa Hamziyaa Tuubee subscribe like share godhaa isiniin jedha. Hamziyaa Tuubee kino YouTube channel kiyya kanan subscribe gochuudhaan maatii kiyya ta'aa isiniin jedha. Maatii kan kootaa walaa guddisuun aadaa keenyaa ta'u akkasii mana keessan taa'uudhaan huccuu xalabachuu dandeessan. Xalabachuu erga akkana walitti qabattanii booda kinoo nama kana walitti hin qabee jira. Asittiin diskaawunii isinitti argisiisa. Ammas riyaala 800 walitti hin qabee jira. Waa hedduu oli fuudhee waan ta'eefin diskaawunii isin argisiisa. Nafaana tura. Cheekiin godhaa. Ergasii akkanatti maqaa keessan lakkoofsa itti guuttanii erga kaatanii anima lakkoofsa illee maqaa iddoo ani jiraadhullee itti guutee jira gubbaa kanarratti jechuudha. Ergasii boodaas isin fida. Ergaas isin fidee kaashii birrii yaani bakka manatti kaffaltaaf yoo barbaadde kaashii kanarraan godhatta. Gatiin isaa birrii 22 dabala taaksiidha jechuudha. Kanuma asittiin riyaal 800 ture duratti amma immoo 822 ture ta'e. Yoo ammoo sarraafaa argattanii sarraafaadhaan maatiin keessan fabira jirtan faa isiniif ishii jedhee kaa isinii fidan taate buxaagaadhaan diskaawuniin qaba parsantaa 5 jechuudha. 760 gaddeebi'ee birrii 40 bu'eeyyuu 22 sanillee hin bu'a. Diskaawuniin ta'a jechuudha. Isii kanarratti isii buxaagaadhaan fidatan kanarratti akkasuma ammoo paapalii maal jedhan kanarrattis parsantaa 5 isaanii nima bu'a. Garuu doolarii irratti hin deebi'e. Kinoo ani immoo kaashiidhaan fida waan ta'eef ol deebisaa gubbaarratti kaashii kanarratti illee diskaawuniin ni jira. Kaashii irratti diskaawuniin eessatti jira? Warri akkanumaan itti guurtanii akkanumaan xalabattanii sobaminaa dhugaa mana kan kee teessee huccuu gaarii huccuu yeroo biyya galuu barbaaddes as keessaa xalabachuu ni dandeessa jechuudha. Bifa barbaaddee fi diizaayinii barbaaddeen as keessaa ni argattaa jechuudha. Gatii isaallee murtaa'aadha. Akkasuma immoo yoo huccuu hedduu xalabdee diskaawunii bareedaa argattaa jechuudha. Amma jaakkeettii kana mul'isaa jirti intallifni. Aniin barbaade yoo ta'e kinuu fidee bifa barbaadeen asiin jijjiiraa jala jira. Akkasittiin jala isaa kana cukaasee jijjiiree ka barbaade sanarratti ismoolii moo laarjii XL haga X laarjiitu iyyuu jira jechuudha. Isa kanniin akkasii warroonni biyya fagaalaa galuuf barbaadan fa'aa huccuun maashaallah baay'eetu jira. Akkasii huccuu qorraa fa'aa baay'ee jira. Isa kanniin kinoo jaakkeettii akkas warri biyya ambaa irraa gara biyya keenyaa deebi'aa jirtan fa'aa keessaafuyyuu xalabadha. Isin fayyada.
riyaal 2000 fa'aa xalaban waa guddaa isinii diskaawunii illee akkasuma guddaa qaba. Akkuma gatii dabalaa deemtuun diskaawuniin isaallee irraa dabalaa deema irraa isiniif hir'isaa deema jechuudha. Akkasii waan dhaggeeffattaniif hedduu tokko galatoomaa isiniin jedha. Isii kanarratti niin qaba diskaawunii jechuun 100% qaba jechuudha. Parsantaa 30 kinoo akkuma argaa jirtan parsantaa 30 ammoo bakkee kanattiin koodii itti guutta. Iddoo kanattiin koodii guuttee sana booda bakkee kana cuqaasta. Yoo koodii asitti barreessuu dhabaattes dhuftee iddoo kana yoo cuqaaste inni asitti siif hin barreessa jechuudha. Iddoo kanattiin siif hin barreessa. Kanaafuu anama dhufee bakkuma kanan cuqaasa. Kinoo inni irra maree kinoo maal barreessee bakka kanatti saa'ee 30 jedhee barreessee jira. Akkasuma immoo yoo akkaawuntiin isaa niin geeddarama. Koodiin isaa kun jechuudha. Koodiin isaa kana almuhim koodii isaa kanatu iyyuu jiraachuu qabaa jechuudha. Amma riyaala meeqanaaf bu'a seete? Kinoo riyaala 215 naaf bu'a. Kan qara qabu wajjiniin kaashii irratti jechuudha. Wanta birrii 200 xaalas 800 xalabee amma meeqaan naaf dhufaa? Birrii 600 fi birrii 7 naaf dhufaa jechuudha. Yoo kan sarraafaa taatu taate faa maashaallah tabaarakallaa sarraafaa irratti faa deebifatti taanaan kinoo akkasitti birrii 500 fi 55 sii dhufa. Wanta riyaal 800 xalabnee haaluma salphaadhaan gatii isaa kun meeshaa kiyyaas jalatti deebisee jira. Haaluma salphaadhaan birrii haganaa irraa nuuf hir'isee jira jechuudha. Kaashitti yoo barbaades birrii 200 fi 200 birrii 200 kaashii irraa nuuf qannasee jira. Akkasii baay'ee hin sobamina irraa fayyadamaa isiniin jechuu barbaada. Irraa fayyadamaa sheerillee godhaa. Namoonni hin beekneefis sheerii godhaa irraa haa fayyadamanii. Anammoo ammatti erguu waan hin barbaanneef of duuban deebi'e. Akkasii achi booda kalas ittiin ergitaa jechuudha. Dhumaatti shi'een gabaan shi'een dhugaa rabbii waaw maashaallah tabarakallah hedduu takkan bareeda. Huccuu ati barbaadde wanta ati barbaadde silaaf as keessaa hin dhabamu. Hooma barbaadde ta'ii jechuudha. Meeshaa manaa huccuu mana kan keetiif ijoolleedhaaf barbaadnaan gugurdaadhaafis barbaadnaan jechuudha. Akkasii mataa kaasee haga miilaatti jira jechuudha. Wanti as keessaa dhabame tokkollee hin jiru. Akkasii akkamitti akka xalabattanillee kinoo asumaan isinii argisiisa. Amma fakkeenyaaf shaamizii mataan xalabuu barbaade yoo ta'e namni saayizii fi hin beekne hin jiru. XL, S, small jechuudha. Medium, large, XL. Ana